Kiyyaa aboo kiyyaa udaan kiyyaa junuuti jaanin akkana akka itti garagalan samii keessa achuma deemachi garaa si galchaati laala akka itti garagalan naa si garsiisa yoon bee. Garagalee garsiisatti. Yoon bee no no isarraa fakkeenya isatti. Garagalee garsiisatti. Aawwa biyyaatti waan beektu kan isaa sirriidha. Aawwa laala guys kiyyaanis waan beeku isaa turre jira. Bakkaan naa mijjoo deemu malee. Aawwa isaa sirra jira. Garuu ati kuta sirraa akkasii maqatti garagalan Badi duuba kanaa akkana sirraa. akkas nama hin Waan. Wasaammee wasaammee. Wasaammee. Nuti ijoollee eessaati? Ijoollee yeroo dumaali. Tokko lama sadii. Nagaa buusaa. Jara namaaloo. Nagaa buusaa jettu? Wasaammeen wasaammeen. Wasaammee wasaammee. Nuti ijoollee eessaati? Nuti lulluuqattoota Yemanii. Tokko lama sadii. Nagaya buusaa. Jara namaaloo. Lulluuqota Yemanii wajjin nagaya buusaa. As laalaa mataa yaadate xiyyaafoo. Hidhamaataniidha. Awwa deemtiyyaa horii rifeensa kanaa jira mtiti ishiishe qarciica rifeensa laal rifeensa kayyaaniin ka hudduu irra taa'u ka gisa dhaafisii lafa teessu lafa taa'u yoo feetallee silaa illee hin jeebeek malee jaartiin tii kun rifeensa qabdi horii ka gara hin qabne jettee namaatiin rifeensa jaartii isii gabbaaftaa silaati naftan jecha ay maali waan taanes waan taanes gabbaase haare horii ka gara hin qabne anuma akkamii abboleessa kiyya danqorooro obboleettiin qabduu maali obboleettiin qabduu intala namaa kunoo rifeensa hin qaba maalidha sharxii namaatiif miidhee rabbaaf ta'a naan shaklak ish. Ani hin beeku isin galtee saniifuu ani kiristaana ta'uu fadhaa amantii musliimaa tana gallakkisuu fadhaan isiniin jechuu jira namni beektan kottaa seenaa karaa ittiin nama galchan sani keessaanis haa ta'u miseenjera kiyyaas isinii kannaa dubbisaan karaa nagaatiin itti gala. Hangaatu teenya hangaatu. Ifama gaa maaltu beekta amantiin keenya safaadhaaf gadi beekta soo akkas jennaan akka nama bakka karaa tuun taatu. Amma irra guddaan namaa siksanyaa siksanyaa Oromootti si beekattu ati siksanyaa Oromoo nama siksanyaa keenya siksanyaa Oromoo yoo jennee wanni xiqqaan nuuf kan jibbanti maaliif isaan sanuu jaallatan fakkaate. Akka isitti ragama yoo barbaadne isin kennaa maal laa ragama kan kennu kan nuuf wanni isin barbaachisu. Adeemu kataa hundaatu isin jira gadi ragama kan qabaachuu. Maaliif sababa siksii hin ta'in horgi isin jedhanii kan si barbaadan. Maaliif nama hedduu qabbaneessee jirta amma sababni isaa qabbaneessu nama hedduu qabbaneesse. Maaliif jennaan amma namni irra guddaan amma ni jira misiraaletuma aara galfataa jira. Akkasii bakka rabbiin nagayaan bakka itti barbaadu si geessee isin jaa kaaboo. Welcome to hangaatu teenya. Baga rabbiin miiraa miti bakka itti akka feetaatti si geessan hin jedhu. Akkas. Ilma haadha sale yaaboo gurbaa afaan lafee kana waa inni jiru hojii dhaggeeffadhaa mee gaayis. Khadijaa maraattuun daabboo haadha isaan agarsiisu dawwalte moo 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 sadaqaadhaan kadhatuudha dawwalte hin jaaru. Silaafuu isaan duraanuu beektaa yaani kara keenya kana bilaash carcarii dhabame jechaa warra gaddee guduunfaa matarra kaayyatee beektee if duuba if gaddeeme sanirraa nama tokko isaanii. Ilma haadha salu kun moo sadaqa na kadhatu dawwalte moo moo jaar haadha tanteet haadha tanteet muxxee haadha tanteet. Aboo usatu ilma haadha saletu fakkotaan amanteen alhamdulillah jettu alhamdulillah jee shukurii galata rabbii galchi kaka dirsii bilbilee waa jetta akka keessa laati muudiidha akka keessatti muudiidha bar nuti faruu keetii miree fakkotaan amanteen ka afaan bocolaa ilkee 77 goote ilma zinaadha jechuudha ana akka keetii siimee isa rabbi fiidiyoo tanaa rabbi san garsiisin fakkotaan amanteen inni siifuun dawwalle najisa akka garan qabne diqaala waan nama biraatiif dawwale akka nasiibatti iskiriinshootu isa harkattee isaan naa dawwale ta'u ilma haadha sale diqaala bushxii hattuu shaarra dhalatte najisa akka garan qabne sii dawwale maal siin jee amma dura waa siin jee jira ka arrabsituuf okkee sii dawwale maaliif arrabsite sababni arrabsituuf maali silaati maal siin jee maal siin jee wasaka akka garan qabne diqaala najisa ish aboo dhabama si haa godhu wallahi an wallahi billahi tallahi nama kadir martuu wajjin safaaxa godhu arguma isaan fudhu takka dhageessise billahi leeka isaafin jiraadhaa takka dhageessanii boosin wallahi billahi ati immoo bushxii najisa akka garan qabne diqaalaa akka garan qabne. Fokkotaan amanteen share godhaa please, mucaa kana biraan nagaa ilma haadha zar kana. Kadiir Martuu, hedduu si jaalanna. Kabajaa qabaadhu. Kabajaan kintaala itti Oromoon abbaa qomxaddeeffata. Dhimma Carcar sin galchu. Harargee, Carcar keenya maarree minaamini sin galchu. Dhimma Carcar dhugaan sin jaa. Nuti Carcar biyya teenya kophatti qabna. Maaltu Harargee yaamamuu nu fide? Harargeen maal gootaa nu yaamta? Harargee, Carcar minaamini hin yaamin. Magaalaa teenyas nuun faarsin. Durattuu magaalaan teenya akka biyya gootaa, biyya hayyuu taate ni beekna. Kadiir Martuu, yeroo baay'ee ijoolleen haadha tan ta'e asirratti si arrabsutti jirti. Haadha tan ta'e duute qabritti si jala arrabsutti jira. Yoo if kabajjootiin kun nama guddaadha. Yoo if kabajjoo amma durriyyeen teenya haadha ta'e asirraa arrabsite jechuudha. Ayi, if kabajii taa'e. Yoo afaan kan kee qabattee teessee yoo irraa qabaattee warra Carcar yoo nun jette sitti xiqqaata afaan kun. Gaara mul'ataatu jechuu nama dandeessa. Carcar kana maa jechuu hin dandeenye? Maa Harargee tana waliin nu laayita nuti? Carcar jika afaan guuttadhu yoo Kadiir keenya maal taate? Os intal ura ura akka garan qabne kanuma bababaan jini bana ishiishe tatu maal godhattiin jeeti carcar hin jetti carcar hin jawe maaliif jaa sababni joofo teenya koba qabna hudduutee koba qabdaa bar muxxeetu kobatti hin qabdu wallahi naan shaklak koba qabna dhageeffadhu naa sii himaati qaalitti rabbi tiyyaa mijeen Oromiyaanummaan hundinuu Takadiir Martuuti yoo jenne shakkii takka hin qabaatin si galte Oromiyaa tana guutuu isaa turra abba mee ati maal gootee qabda mee ka teenyattu mee akkamitti teessa yoo akkamitti teeti teetii miti ati ati na hisaaba keessa hin jirtu, hisaaba keessa namni sana kan jiru akkasi. Artist kabajamaaf jaallatamaa jaal Milkii Sabaa kaddaa leenca fakkii namaa gurraacha keessii adii ka keessii aannanii si galee akkasi Oromiyaa guutuun tasaatti ilaala akka fadha jechuudhaafis mirga qaba. Gantuu fi yartuu fi yartuun wanti amma dhufte ittiin himtu barnoota isaan barsiiftu. Kadiir Martuu, biyyiti hundi ta'e isaati jette sii kanneefi biyya hunda waa takka si maanee. Harargeen bahaa goora gateedha. Nuti warri Carcar, Carcar durumarraa jirti. Maal taate dayyuusa? Maal taate maluuna qiyaama bada jasba hoola baqaraa akka namaan jirre bada gadi galoo namaa ish namaan namaa faaraa ya faaraa lichi gowwaan aqlii hin qabne. Maal sagalee qabda as gubbaa deddeemte? Anaaf sagalee qabda? Ana hayaatii mootii mootummaaf sagalee qabda? Akka yaddate dayyuusa goora gadee fokkotaa ilmoo afran qallu afran azaabaa jechuudha. Ilo hortee Minilik silaa aqlii hin qabdanii barisin. Dhageeffadhu bana uraa akka gara hin qabne waa takkaan si himaati gawwittii akka gara hin qabne ish. Namni baratin kun rakkoo qaba. Bara dhugaa basiin jaan tusii keessatti waa namaa kannaa turteeti ajjuusa ajooytuu akka gara hin qabne sharmuuta ish darzaa dabbuuqa suudii kootu maan dalagana suudii dhuftee akka maareedha akka keessatti ajaa'ira ammaa jecha loqee dalagadhaa duba tortortuu akka gara hin qabne najis. Ati faara kumattuu ta keessa baatee turtu ni beekta. Akkuma sagalee irra qabdaa ana sanyii mootii maarree ana akkas maarree dhuganii kalaqa sirra waraabuu kiyyaaf nama akka keetiin irra waraabuu kiyya. Kanaaf ati tanaa bar naman taan irra naa waraabee bar si galte silaan arrabsite ahla wassahla si galte akkasi akkattiin qubatana si keessa ol kuchiisaati. Banaa akka gara hin qabne hun quftu hallayyaa iddoo namni itti du'u ish. Amma maal tan akkanaa tun eessumaa baate tun ajuuzaan naana shaklak xaasa tortora akka gara hin qabne raammo aboo maalum wanni akkanaa tun bismillah ilaati tarabbi tiyyaa mijeen. Intalumaan Laallibalaa tanaan afaan si wallaalayaa jamaa mee waan isin jettu gaa isin hojii dhageeffadha. Warri hayaatii dhiyoo tana Kadiir Martuu maa arrabsitanaan jettan isinitti himana, dhaggeeffadhaan hin arrabsine. Kadiir Martuu Harargee nun hin jeeni, Carcar nun hin jeeni, biyya teenyaan siin jee jee malee uumaa takka hin jenneen. Hakkiin an Kadiir Martuuti ta'e tokko lama miti. Kadiir Martuuti jechaan hanganaa ol Kadiir Martuuti akkamiin ta'e duuba lubbuuti yoo wareegame kana jechuun guutuun sababii Kadiir Martuu Arsiin arrabsitee an Kadiir Arsii arrabsetti Arsii uummata harree gudeetu jee Kadiir keenya goota keenya maa arrabsitan jee an arrabse jecha. Intal Laallibalaa dhageeffadhu naatu siima gubnaa akka gara hin qabne ati Kadiir waa'ee Kadiir Martuu yoo lafa keessoo maal qaban tal goflee akka gara hin qabne tana haasawaa fi waa takka hin beekne ish fungee fungee funyaan hin qabne tarabbi funyaan itti hin beekne. Namni akka keetii kun yeroo as gubbaa dhufee waa kijjuu qaba ish otun tanuma akkamiin jee duuba maal sii godha Kadiir Martuu? Maal sii godha? Maal abbaa keetii sii godha Kadiir Martuudha? Sobduu akka gara hin qabne ish. Sababa keetiin Arsii arrabsee maaltu arrabsisin jee? Obboleeyyan keenya Arsiin obboleeyyan keenya miti? Maaltu arrabsisin jee? Bakka sin nyaaname akkotta fungoo akka gara hin qabne gawwutti hoola. Ati miidiyuu makarraa hubati wanti as gubbaa dhuftee namaa ofii carcar maarreetti hin jirtu. Carcarii hundinuu tokko miti galtee carcar nuun hin jettanii maarreedha maaleeti bareedditi jamaa taate if kabajitee qaboo waan namni haasa'u haasaba bareedaa haasa'e please. Maal taate tun way maali haadha khiyaaraa? Nafxanyaa haadha. Gutu channel humna Oromo jabisa china dabada.